Harka fuunee kabajamtoota hordoftoota keenya kan hordofaadhaa jirtan gaa torbaanitti yeroo kana kan isiniif dabru sagantaa IchamaJaalalaati. Sagantaan IchamaJaalalaa torbaanitti guyyaa takka Direwoodiin kan isiniif dhiyeessinu ta'a jechuudha. Isinis gaa akkuma aadaa teessaniitti nu hordofuudhaan sagantaa keenya akka hordoftan kabajaa fi jaalalaan kan isin afeeru. Teeysan sagantichaa Iskandar Aliji qopheessaan sharmarkee Adam qindeessaa muuziqaadha. Munir Shaafi yookaan immoo Munir Studio wajjin bakka takkaa ta'uudhaani. Xalayaa hedduu nu geesses gama keessan geessinaati. Isin dhufaan turaa isiniin jenna. Sagantaa IchamaJaalalaa keenyaas gaa kan jalqabnu xalayaa takkaanii ta'a jechuudha. Mee xalayaa san haa eegallu. Dhaata onnee tiyyaa if dhageeffachaadhaan ifaaduu kan Rabbiin uumee arguudhaaf mashaqqaatee kaniin jiru mootii arjaatee waggaa dheeraadhaaf olaantummaa goonfachaa akkaniin ture amma garuu jireenya gadi aanaadhaaf saaxilamee mana amala sirreessaa keessatti kan hin argamu. An Abdii illeedha. Xalayaa tana akkamiin barreessuufis hiriyaa dhugaa saayiba akiyya qaalii kan ta'e Abbaayii saayibaadhaatiif. Yaa Abbaay kiyya walqunnamtiin jaalalaa tan anaa fi ati iddoo turte san yaadaa wajji burraaquu keenya bashannanaa fi rahaa godhaa turre san if dura qabaadhaa. Dukkana mana hidhaa keessatti qeeqaan yoo dhuftee na laalte jeetiin seetu jira. Jaalala teenya nama hedduu hinaafsisaa turte san anaa fi ati qorii takka wajjiin nyaanne qabeenya hanganan jaamne wajjiin horree waan turre. Akka tasaatti rakkoo anaa fi ati uumneen shoororkaa biyya keessatti dhufteen keetii na jaabaatee anaa immoo bineensaaf na kennuun kee garaadhaan nyaatte. Yaa saayiba kiyya qaalii Abbaay saayibee. Hidhamuu kiyyaaf waan gammadde na fakkaata. Kanaas kaniin jeefa dhuftee na gaafachuu dhabuu keetirraayi. Waa hundaafuu mana hidhaa keessaa bahuun kiyya waan hin jirreef akka ati dhuftee innaa wajjiin hidhamtuu nawwaa. Siin jaalladha. Ammallee daddafiitii innaa kootu mana amala sirreessaattiin si eega. Jaalallee kiyya aniin hedduu si jaaladhu saayiba kiyya qaalii Abbaay saayibedhaati. Anis saayiba kee qaalii Abdii illee mana amala sirreessaarraa. Yomna duftare si arkuno ge sukare. Yomna duftare si arkuno ge sukare. Baransi yade yomina duftame si yade. Baransi yade yomina duftame si yade. Hageessu salaamtaan jaalalaatan onneerraa buqqaate bakka jirtutti qilleensarraan si hageessu jechaadha. An kaniin xalayaa tana isiniif ergee sagantaan teeysan tan Direwoodiin dhiyaatuun waan hedduu na gammachiisteef. Ani maqaan kiyya ibsituu Muhammadiin jaama. Kaniin isiniif barreesses Suudii Arabiyaarraa jetti. Xalayaan siitiis akkana. Yaa Juhaar Muhammad yaa gameessa kiyya. Ati kana durirraa kaasee onnee tiyya tan ijoollummaatiin si jaaladhee osoon sittiin baafatiin turuus bultii ijaarrattee akka jirtus hoggaan arkee dhageus qalbiin tiyya na cabde. Kunis jaalalaan siif qabu qofaafi. Silaa siif mijaawee haadha warraa lammadaa na godhatte hedduudhaan gammada ture. Maaliif yoo jettee shari'aan teenya afur waan hayyamtuuf jecha. Yaa Juhaar kiyya silaa kiyya taate akka daa'ima waggaa takkaattiin si kashkaasha ture. Maaliin godha duuba kan Rabbii injee malee hin taatu yoomuu garuu akka kiyya taatuun du'aayii godhadha. Umrii dheertuu jaalalaa fi kabajaateetiin siif hawwa. Yaa motora qeyroo yaa ija saba bal'aa yoomuu siin jaaladha. Ana ibsituu Muhammad tan si boodaa si jaalattu Suudii Arabiyaarraa motora qeyroo Juhaar Muhammadiif jetteeti jirti. Ichi si galtee lafa miidhagee maaliyaa akkasumas
kasih marati Eima megatu Joharo kasih marati Aniske tuma Johariske tuma Aniske tuma Asiske tuma Omli tabatu Joharo kiyadinuma Omli tabatu Joharo kumazizuma kasih marati Kota megatam Joharo kasih marati xalayaan itti aantu ammas tan Saaladdiin Umar Adaamaarraa nu erge. Jaalalaa fi kabajaan sii qabu sekendii takkaafillee kan booda hin deebineef. Motora qaama kiyyaa ta'uu kee hoggaan siif ibsuuf miira jaalalaa kan siif gololu. Yaa jiruu ayaatiyyaa ifaa mana kiyyaa tan taate haadha mana kiyyaa magartuu Suufiyaan. Anis abbaa mana keetii Saaladdiin yaa magartuu tiyya. Gaaromina keetii fi bu'aa bahiin ati anaa wajjin keessa baate obsa qabeenya keetii fi kabajaan ta'e daran kan miidhagina kee dabaludha. Miyaan jaalalaa tan ati anaaf kennitu si malee akkaan qeeqaanillee nam takkallee kajeellee kan na godhe keessaayi. Yaa magartuu tiyya ati anaaf daawwitiidha. Akka humni tokkolleen narra hin buune na eegaa beelaa fi dheebuu tiyyaas ijarraa na beekaa jaalala haadhaanaaf orjoomaa eegar na kaashuudhaa hama takkallee hin qabdu. Namni hedduun kabajaatee tan ati namaaf qabdu harkanii haadha manaa gaarii qabaachuu kiyya yeroo naaf himan gammachuun kiyya hongan qabdu. Amma wanni keessa kiyya marmaaru sirraa horee ilmaan akka keetii sirraa oomishachuu qofa. Yaa haadha mana kiyyaa qaalii gama kiyyaan du'aayin godhadhu hamtuu ta'e nan garsiisinii qofa. Waliif nu dhiisee waliin nu haa tursiisuun jaala. Haadha mana kiyyaa magartuu Suufiyaan anis abbaa mana keetii Saaladdiin Umar Adaamaarra. xalayaan itti aantu ammaas tan Abubakar Saanii Direwoodhaa nuuf ergedham. Akkana jetti. Wal cinaa yeroo deemnu xiqqaa fi guddaan namni ija qabu martii nu daawwachaa akka walirraa bareenyu yeroo nuuf himan gammachuu if wallaalaa eega jaalala teenya oogufachuudhaa tanamaa takkallee quban qabna. Guyyatti yeroo takka yoo xiqqaate yoo wal hin agarre kan lubbuun nurraa baatuuf seena. Tan biraallee na haftu yeroo nyaata nyaannullee wal bira jiraachuu baannus bilbilaan hanii fiyya nyaata nyaattee jecha wal gaafachaati imaan wayna yaa hindisaartiyya
ni yaadatta. Guyyaa sabtii isaa booda kooneelirraa alaawaa bitannee osoo karaa wok godhaa deemnu alaawaa bitannee jechuu kiyya wok godhaa deemnu bilbilli dagaggamaa tokko sirratti bilbilamee kan ture. Oduu guyyuu bilbila dagaggamaa tokko sirratti bilbilame. Aduu guyyaadhaatu na golgolaawe. Bakkaan jiruuniif wallaale ture. Bilbillinis obboleettiin isii tan Kaanaadaa jiraattu tan bilbilte hoggaanii fi ta'u hatattamaan ganama akka karaa piroosesaa maayitiif biyyarraa deemtu kan itti himame. Isiinis imimmaan qabachuu dadhabdee jaalala anaaf qabdurraa hindisaartiyya hin deemuwaan isa dhiisee jechuudhaan maatii isiitii wajjin walafaan dabarteeti turte. Garuu maatiin isiidhaa jecha isii faalleessuudhaan biyya alaarraa hafuun qabdu abadan deemuudha qabdaa ja'anii dirqiidhaan gara baargamaa akka deemtuuf piroosesaaf amna isii akka qajeeltu murteessan. Isiinis akkasitti imimmaan facaasaa roophilaa yaabbattee qilleensarraan balaliitee na dhiistee godaante. Tarrabbiin je'e maleen taatuuti isii dhabee jireenya golgolaa keessa hadhaa habbuuqqachaa kunoo torbaan tokko lakkoofsiseetiin jira. Yaada qaadhimaatiyyaa akka makkaan ta'u waan hin beeyneef namuutuu du'aayii naa godha yaadasii na dandamachiisaadha jaama. Magartuutiyya dhabee akkamitti akkaan jiraadhus yaada biraadhaati. Piliis du'aayii naaf godhaa jee jirama. Takkittiin jaaladhu loosha caaltuu namaa narraa erganii jiran warri baargamaa rabbiin natti hin godhu dubbiin fi manaamaa jeetii imimmaan saatiin xalayaa isaa jiisee gama keenya ergee jira. Abubakar isaanii dirree dhawaa ganda garaadaarraa. Si jaaladhee sirraan godhuu yaada kootii sin jijjiiruu. Ammaantu ansi ganuu oduu namaaf gurraan kan hanga fadhan odeessanuu naaf uumamtee addan baanu. Amtuute namu odeessa duuba caqasuu gurra koyoo miilli keessa kanaaf si jibbee sin baasu onneetu keessa narraan jinkattiin fadhiitu na murteessa. Na jaalatte na dhihaatte keessa keettis na garsiifte addan baanuu ayyaan naaf taate. Na jaalatte na dhihaatte keessa keettis na garsiifte addan baanuu qaystiina naaf taate. Ani kaniin jaamu tokkicha baadiyyaa Soos Afrikaarraa. Jaalalleetiyya tan feesbuuka kiyya friend listii kiyya keessa durarra jirtuuf haa geessu jechaa dhaamsa kiyyaan eegala. Wal barnoonni kiyyaa fiixee akka tasaatti onlaayina gubbaarraan ta'us guyyuma guyyaan haasawaa fi barreeffama wal dheebochaa dhufurraan dur jechuudha iskaayipiidhaan kan wal dura teenyee haasawaadhaa turre. Yeroo sanitti amma garuu gara iimootiin wal arguun bahara jaalalaa wajjin daakaa jireenya keenya itti fufneeti jirra. Sammaleessa barreeffama tasa'an hiyyaadin FB'n kiyya banaa waan tureef hiriyaan kiyya seenee jechan taane siif barreesse qalbii narraa si cabseeti ture. Ati garuu qiimaan si jaaladhu osoo beektu barreeffama kiyyaas osoo beektu barreeffama san kiyya seetee innatti dallanuun kee ammaas qalbiidha na cabse. Kan waliin nu mufachiise hiriyaa kiyya osoo hin taane feesbuukii kana. Ati
kana mirkaneeffachuudhaan silaa viidiyoo kool bilbiltee qulqulleeffachuudha qabda ture. Waa hundaafuu dhugaa jirtu bari gama kiyya dhiyaadhu yaa jaalalleetiyya. Sagaleetee osoon hin dhagahin akkaan hin bullee fi akkaan guyya tokkollee akka namaatti dhaabbadhee deemu akka ta'e sitti himeetiin ture. Kana malees qooqa kee osoon hin dhageenye shiishaa buurii takka illee aarsuu akkaan hin dandeenye amala kiyya ni beekta. Daddafiitii innaa deebii hedduudhaan si jaaladha. Jaalalleetiyya tan FB gubbaa friend listii kiyya gubbaarra jirtu. Anis jaalallee kee tokkicha baadiyyaadhaa South Africaarraa. Antina paduba man wana magoti. Antina paduba man wana magoti. Jajarin jali tundu pimanati. Ani maqaan kiyya Anasi jiraataa magaalaa Hombolchaati. Xalayaa jaalalaa kanaas kaniin barreessuuf taniin isii booda isii jaaladhu taniin hedduudhaas dheebotu. Faayizaa tan magaalaa Akka yeroo keessatti OMN hojjechaa turteef ija. Akkaminnaa jirta yaa faayitiyya. Bakkuma jirtutti nageessiif hawwaa yaada barreeffama akiyyaatis akka agartu abdii guutuudhaan qaba. Yaa Faayizaa jaalalaa jaalatitee kan ni eegaltee yeroo ati OMN Kaayiroorraa oduu fi sagantaa adda addaa dhiyeessitu sani kan haraaraa nattaate. Oduu fi sagantaan ati dhiyeessitu san haraaraa nattaate irra deddeebi'ee eega si daawwachuudha. Kana malees YouTube seenee sagantaa keetii fi oduu ta'e buufadhee eegalaaluudhaan hojii biraa irraanfadheetiin jira. Kanarraa kan ka'e ollaan kiyyaa fi maatiin kiyya hundi atitti yookaan immoo siin naqoosuus itti fufan. An garuu ta'isaanii moggadhiisee ganama yeroo hirriibarraa ka'u oduu ta'e yeroo lama laalu malee faxarrillee natti hin godhu. Isaafuu eega miidiyaan OMN akkanatti illalisee jiru kanatti achi keessaa si dhabuun kiyya qalbiidha na cabsite. Sumaaf jechuu kiyya. Bara haaraa as deemu kanatti OMN lammadaa maqaa keetiin sii banuu qofaatu naaf hafe. Yaa faayitiyya. Qooqa kee yeroon dhagee akka doolaarri biyya alaatiin hafeetti gammada. Jaalaltii itee durdaran kan sharafte ammaas abbaan kee yeroo Johaar Mahammad yeroo dhaamsa tokko poost godhu ati daftee sheer yeroo gootus gammachuun of wallaalaa. Ammaas rakkoon dhiyeenya kana abbaa keenya Johaar Mahammad irratti raawwachuudhaaf yaadame sana liibseentee dubbachuun kee hedduudha na gammachiise. Akkas godhuun kee na gammachiisus garuu akka ilma dhiiraatti xiqqoo na hinaafsiseeti jira. Waan akkanaa kana narraa xiqqeessi yaa faayitiyya. Ilmee qaran qabneen na diruu keetiis
narraa allaaffisi yoomuu an keetuma siin jaaladha si jaalachuu kiyya garuu ati hin beeytu ammaan tana naaf barii lilmee qaran qabneen nan dirinii jaagaa anas kombolchaa faayizaa kan kaayirootti Kalian tenyatan Ittian Thomas Fayu Umar Langirra bifa uwalalutin tan Nuuf barreessiteedha. Mee akkam jetti? Dagutti uwwal dhamnaa ani yaadeen beeku wa'ada jaalalaa kan waliin qabnu hafu. Maalumaan balleesseef fagoon na baqatta. Sammuu na jeeqaa yaadaaf na kannitam. Dhugaan sirraa fedhaa jaalala akkam jettam. Duraan maaliif jetta? Si malee hin jiraadhu arra maaltu dhufe naaf himi dubbadhu amala kee gaarii guyyaan jijjiirrattee faayoo duraan jaalattu maalumaaf jibbite sabaamboon kiyya sababaan ani hin beeyneen quuqaa naan bifte golgola cillimii dukkanaaf na laattee akkamuma sitti tole nagayaan jiraatte waldhabbii teenyaaf eenyumaan himadha eenyu abbaan badii eenyumaan komadha tanafaa yaadaatiin sammuu too'if rakkaa jaalalatee badduu tanakka bakakkaa dadhabee hifadhee hoggayyuu daadarkaa yaanni xiyyaa fiixee maaftee akka onnee xiyyaa fi qalbii osoo agartuu beekaa usuun kee dilii rifadhu meenaahaa kijiba dhugaa fakkii sitti hasaasanii ana gaarii shoote sobaan diddibanii naa ati addaan baasuuf shiraas nu yaadanii maaliif beekuu diddaati dhara dubbii isaanii ostee hin aarin dhaabbadhu xiinxalii sobaaf dhugaa jirtu wal cinaa madaalii akkasi dhugaa barata yaa jaalala qaalii jetteen namaa wayinurraan baate durirraa nu dhufte hidda jabeeffattee jiruulee mi'ooytuu hedduudha kan gargar facaaftee kanneen foonii dhiigaa meeqaata marcaaste kana hubachuu qabdaa yaaboo yooniifisii galte yoomuu siin jaaladha si dhabuun danda'u hifadhe jaalakoo hoggayyuu sii booyuu hootuu na dhiyaadhu dhugaa jirtu barii qulfii onnee teetii teetumaan naabanii ijatti faayoon laangee irraayi jaalalleesii kan hedduu jaalattuu sabboonaa Idris Haroo Maayaat kanarramuuf barreessitee jirti. Faayoo nutis xalayaatee sii deessinee jirra. Jaalaltii tee hedduu na jabeessitee aadaan galgaluu ni naada wallaalee daawwaasa. Jaalaltii tee hedduu na jabeessitee aadaan galgaluu ni naada handhabee daawwaasa.
jaalaltiite hedduu na jabeessite yaadaan galgaluu ni naada wallaalee daawwaasa jaalaltiite hedduu na jabeessite yaadaan galgaluu ni naada wallaalee daawwaasa. Sumeyaan boojitee buurattee magaalaa meeshaalee jarmaayaa manneen walii galaa jaaruu beektan kophii barbaadanis bilaa meeshaaleen Sumeyaa abbaa fedhe caalaa. Mukkeen ibsi bilan biyya alaa keessa kan garantii qabu Sumeyaa dhiyeessa. Qorqorroo simintoo ferroo fi mismaara Sumeyaa dhaabitaa hunda biraa jira. Tokkummaa si kanneen Sumeyaa jaalalaa kanaaf meeshaan kalqee kabbaa fedhe caalaa. Teessoon dirree dawaa saphiyaan ulaalaa. Nuti biyya jaarra malee biyyan diinu kanneen hojii konistirakshin irratti bobbaatan martinu namoonni manaa fi ta'ee gamoo jaaruu barbaadu. Meeshaa barbaaddan maraa'u gatii madaalawaa ta'e Sumeyaa meeshaa walii gala jaarmee manneen irraa argachuu ni dandeessa. Teessoon teenya magaalaa Dirree Dhawaa Saaphiyaan gamoo Sa'idoo DDC fuulleedhatti argamu. Sumeyaa meeshaa walii gala jaarmee manneenii. Jiraattoota magaalaa Dirree Dhawaa keessummoota magaalaa Dirree Dhawaa dhuftan maraanuu baga nagayaan dhuftan isiniin jenna. Hoteela Rahmaa nyaata barbaaddan maraa'u akka mana keessanii daranitti hojjetee isin nyaachisee isin quubsa. Hoteela Rahmaa mi'aa nyaata keenyaa nyaatanii hin quuftan. Hoteelota biraatiin adda isa godhu gosa nyaata barbaaddan maraa'u feetan foon horiitiin feetan foon re'eetiin achumatti murattanii achumatti isinii bilcheessine achumatti isin nyaachisne isin quubsina. Ruuza haniidaan dabalame cuunfaalee garagaraa aboofottaa firaafii aalii keessaniin nyaadhaa dhugaa habbuuqqadhaa. Teessoon teenya magaalaa Dirree Dhawaa Kooneel Allaaffoo cinaadhatti argama. Hoteela Rahmaa wanni hin jiru qofa. Toligaa kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaan Direwoodiin qophaa'ee torbaanitti isiniif dhiyaatu sagantaan IchamaJaalalaa xalayaaleen guyyaa har'aatiif walitti qaqqadaadannee gama keessan geessaa turre tan guyyaa har'aa tana fakkaatti. Torbaan xalayoota biraa hedduu waan qabnuuf wal duraa duubaan gama keessan kan geessinu ta'a jechuudha. Isinis iddoolee jirtan biyya keessaa fi biyya alaa warra jirtanis lakkoofsa teelegiraama keenyaatiin duwwaa 913 57 takka irratti yoo nu ergitan isin keessummeessina. Dhiyeessaan sagantaa Iskandar Aliyyii akkasumas qopheessaan Sharmaarkee Adam qindeessaan muuziqaadhaa Muniir Istuudiyoo yookaan immoo Muniir Shaafii wajjin bakka takkaa ta'uudhaani. Osoon hin baane dura ammas warreen dhaabbileen garagaraa kanneen oomishaa fi mana isaanii bakka hojii isaanii waan barbaadan beeksifachuu barbaadanis nu qunnama. Tolchinee bareechinee mimmii dheeysinee qilleensarra kan isiniif oolchinu ta'a jechuudha.